Nagaan gooftaa keenyaa Yesus Kristos hunduma keessaniif jira ta'u yeroo kanaaf sa'aatii kanatti yeroo sagalee Waaqayyoo wajjin qoddannuudha. Lafa jirtanitti seenuu dandeessu. Nagaan gooftaa keenyaa Yesus Kristos isin wajjin ta'u. Yesus Kristos kaleessas arras inni bara baraan gooftaadha. Gooftaa qabna hangafa nagaa Yesus. Kanaaf seenuu dandeessu. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Irra deebinee nagaa siin gaafanna. Waaqayyo guddaadha. Waaqayyo gaariidha. Waaqayyo siin eebbisu. Warri dhuftanii baga nagaan dhuftan. Warri hin galan jirtan illee gala dubbii Waaqayyo waliin hirmaanna. Waaqayyo gaariidha. Namoonni waan nama waliin hirmaatu. Lama sadiis afuris ta'anii sassaalanii. Yeroo ammaa keessatti namoonni waan baay'ee hirmaataa jiru. Waan gaarii irra heddummina. Waan namarraa walirraa hirmaatu namooti jechuudha. Kanaafi arran immoo Waaqayyoon amanannee, Waaqayyoon abdannee, Waaqayyo isa gaarii ta'etti siqannee, Waaqayyoorraa barachuun carraan nuu kennamee jira yoom amma jechuudha. Kanaaf kadhannee gara dubbii Waaqayyootti deemnaa. Walumaan kadhanna. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Waaqa irratti lafarratti ulfaadha. Gargaarsi kee guddaadha. Eegumsi kees dhugaadha. Kanaaf si galateeffanna. Waaqa irratti lafarratti ulfaadha. Si keendii bidee kana keessa anaatiif. Obboloota kootiif waan jechuu barbaadde, waan nuti dubbachuu barbaadde, dhorkaa tokko malee maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii qeexa tokko tokkoon keenya jirrutti samii isaa qeenyatti dubbadhu. Dubbiin sagalee kee humna hojjetu of keessaa qabu tokko tokko keenya bira haa ga'u. Dubbiin kee daddarbamaa xaxxaadhaa gara ilmaan namootaatti akka dhufuuf maqaa Yesuus Kiristoosii si gaafanna. Sagaleen kee akkas jedha. Barbaadaa'edha. Hin argattuuti jedha. Rukutaa'edha. Isin dhibba namaati jedha. Gaafadhaa waan na jedhu si gaafachaa jirra. Wanta si gaafannu keessaa amma dubbii keessatti dubbadhu siin jechaa jirra. Namni gaafa ati itti dubbatu qixa jiru beeka. Namni gaafa ati itti dubbatu waan godhu beeka. Kanaaf si kadhanna karaa keenya ilaalla dubbii keenyatti dubbadhu. Keessa keenya ilaalla dubbii keenyatti dubbadhu. Naannoo keenya ilaalla dubbii keenyatti dubbadhu. Haala keessa jirru waan keessa jirru addaan baafne waliin baafne tarkaanfachuu dandeenya. Dubbii keessa ifa of keessaa qabu qabadhuuti gara tokko tokko keenyaatti barrisi. Galanni siif haa ta'u. Isa kana jibbu isa dubbii kee isa ifa ta'e jibbu hojiin tukkana hojiin ammeenyaa hojiin diyaabiloos kan diigame haa ta'u. Da'oon diinaadhaa kan inni itti duubaan dhokatee dahatee hojjetu maqaa yesuusii caccabsine irraa kan caccabe haa ta'u. Diigne irraa maqaa gooftaa keenya yesuus kiristoosii kan diigame haa ta'u. Aangoon kee aboon kee jaalalli kee karoorri kee maqaa kiristoosii ilmaan namaa hunda irratti kan raawwatame haa ta'u. Galanni fulfinni guddaan siif haa ta'u. Ameen. Qeessi naa eebbisa. Qabasaa eebbisu warra seentama qabasaa eebbisu nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Guyyaarraa kan wajjin ilaallu. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 24 lakkoofsa 36 hamma 51 tti
ወለጀነ ዳላ ዘ ማቴዎ ቻፕተር 24 ቨርስ 36 ሩ 51 ኢየሱስ ስትደበለ ጉይቸ ሰና ዮርቸ ሰና አባኮ ድዋቱ በከማሌ እርገሞን ዋቀራ እልምስ ነምነ ተኮለስ ከንም በግነ በረኑይ ተኩመቱሬ በረዱፋ ኢልመናማትስ አከሱመንታ በረሰና ቢሻን በዲሳ ዱራ ሐመጋፈኖ ይመርከበት ገለቲ ነሞን ኛቻ ዱጋ ኡዳይሩ ማስቶረኒ ኢሳናም ጋፈ ቢሻን በዲሳ ዱፌ ሁንዱ መሳኒ ሐሬ ሶከተቱም በክን አከቱረኒ በረዱፋ ኢልመናማትስ አከሱመንታ ጋፈስ ነሞን ለማ ቆቲሳ ጋፈስ ነሞን ለማ ለፈ ቆቲሳ ተነርገሙ እንኒ ተኮን ፍረታማ እንኒ ካን ሞን ኢፋማ ድቦርቶን ለማ ዳኩ እንዳኩ ሸን ተኮን ፍረታምቲ ሸን ካን ሞን ኢፋምቲ ካናፊስ ጎፍታን ከሰን የሙ አከረፉ ዮም አከረፉ ምቤክ ምቤክተኒ ደመቃ አባ መነል ከኒ ከሳ የሮ አቱን ትሩፍቱቱ በከ እንደመቃ መነሳ ሲንቆች ሲዙቱሬ ከነስሞ ያረዳ ከናፍስን ሞቆፋታ እልምነማ የሮስን ቁባን ቀማነት እንፋ ጀዴ ኢየሱስ ትፉፌ እጋ ወጀቶኒ አመነ ወጀታን አመነማን ፊ ኦጌስ ጎፍታንሳ ናወታሳ ወረካኒ ቢሮዳን ኛታሳኒ ያከሳኒ ከኑፍ መነሳ ረካአቴ ኢሰከምሬ እጋ ወጀቶኒ ኩኒ ጎፍታንሳ ዱፌ አከስመቱ ወጀቱ ከነሳ አርጉ ገመቹ ቀባ ዱጉማን ስንተማ ጎፍታንሳስ ቀበኛሳ ሁንዱማ ረቲ አጀጁ እሰጎቹ ዳፍ ጅራ ገሩ ወጀታና ማንሱኒ ያረሳ ከሰቲ ጎፍታን ኮንትራ እንጀደተ ወጀተታ አከስትሬቡ ኦፊታስ ኦፊሳስሞ ኛቹ ወረመቾፍቱ ወጅን ዱጉንጀል ቀበተ የሙስ ጎፍታንሳ ጉያንን በግነነክቲ የሮንን በግነትስ እንፋ መታ ወጀታ ሰነስን ተርሳሳ ጉያ ሰኑማትስ ጋአወራ ኦፊ ነርግነቲ አችቲ ነሞን ሂምቦው እልካነስን ቀሩ ጀዴ አሰረት ከንደበቱ ጎፍታ ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ጋፋ ዋይ ሩፋቲ ሳቲ ምልክታ ማቴዎስ ድደም ፍረቱ ልበታ ዋይን ሩፋቲን ክርስቶስ ኢየሱስ ዋይ ጎፍታ ክርስቶስ ሩፋቲን ለማ ፋሳ ሮሰነትጋ እንስም ነምተ ኮምቤ ኮዳ ርገሞን ዋቀራስ ነምተ ጉያሳ እንዱበን ጉያሳ እንዱበን ሮንዱ ማቆ ከሰንጀራ የረመለ ገሩ ምልክታ ጋራ ጋራ ከካይራ ሮባ ይሮዋ ቆጀ ሳትሬ ስማል ጎዴ ይሮሳን ዱበቱ ጉያው ሂሳብ ያዴ ዋቀዮ ኖ ራውበተ ማለት ድንገት መራውበት ሩፋቲ ጎብታስ ክርስቶስ ገሩ ማል ጎዴ እኛ ተኮ በይኩን ደንዶ እርገሞን ዋቀራለን በከንጀ ሰረት ማል ጀኔ አካታን ሩፋቲ ኢየሱስ ክርስቶስ ገሩ ወላልቸን ቀበይ አኩመ በረኖይተ አከ በረኖይ ሩፋቲን ክርስቶስ ኢየሱስ ማሎጂኖል ፈካተደ አኩመ በረኖይት በረኖይ ማልቱ ቱሪ ነሞን ያቻዱ ጋ ቱራ ኩፋኒ ማቻቱራ ኩራፌሩ መቱሪ አከ በርባደን ባኒ አከ በርባደን ጋላቱራ ነሞን አመ ቢሻን በዲሳ ሳንቀቀቡት አመሩ ሚስ በረበራ አመ ቢሻን በዲሳ ሳናርገተቲ ወቹ እንደንደኝ ጉ ሰገሌ ዋቀ ጉረሳኒ ከሰለ ለጡ እንደንደኝ ሮሰን አመሰናተቹ አኩመ ካናጋ ወፋቲን ኢየሱስ ክርስቶስ አመነ ሞኒ ወንበር ባደ ንጀቱ ወንበር ባደኛ ተ ወንበር ባደ ንኩ ምን ፉራ ፌሩ ምጅረመስ ዋሜ ቀጅር ፉራ ፌረማ ሃላይ ሜቃን ይጅረ ዋንተ ደብራ በረሳ በረሰ ዶማት ይኩን ወሪ ኢራብ ኢር ሸመረኒ ሸመረኒ ሮል ፎርኒ በሪኩን
waan cimaa dha. Waan jabeessaa keessaa jedha barri kun jechuudha. Bara kana keessa namni amma Kiristoos dhufutti namni akka nu banne agarsiisa kun. Maal agarsiisa? Dhufaatiin Kiristoos akka nama bara nooyiti jechuun amma dhumi bara baraa, amma firdiin bara baraa ta'utti namni akka nu hubachuu hin dandeenye dubbata jechuudha. Garuu kana maaliif dubbate akka nama of eeggatuuf jedhee dubbate sagalicha. Gaafasadha namoonni lama qotiisatti hin argamu jedha. Achi keessaa inni tokko hin fudhatama, inni tokko hin hafu. Roomoo dorgommii dorgoman inni tokko maal ta'a? Inni tokko accepted ta'a, inni tokko denied ta'a. Dubartoonni lama immoo dha. Dubartootaafis akka fakkeenyaan dubbatamanii kan jennee lamadha. Daakuutti lama dhagaa daakuutti hin daaku'edha. Achi keessaa tokko hin fudhatamti, tokko hin fudhatamtu. Isheen tokko accepted taati, isheen tokko immoo denied taati jechuudha. Wanta lama jira hundumaa. Ammas lafa hojii hojjennu irratti akkasuma ta'a jechuudha. Yeroo dhufaatiin Kiristoos Yesuus maal fakkaata jechuudha beektu? Gruuppii lama iddoo lamatti hiramu. Warri fudhataman jiru waldaa kana keessaa iddoo lamatti hiramti. Warri fudhataman jiru warri denied ta'an jiru. Lafa kaampaanii hojjetanittis maaluma ta'a yoo karaa kaampaanii ilaalles warri fudhataman jiru warri hin fudhatamne jiru. Akka kana jechuudha. Namni iddoo lamatti hirama jechuudha. Iddoo lamatti hirama namni. Kun egaa dhufaatiin Kiristoos Yesuus maal godhaa? Namoota gidduutti jijjiiramoo jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa gooftaa Yesuus Kiristoos fannoo irratti fannifame namicha isa tokko duwwaadhaan jannata arraanaa wajjin jannatatti galtaa'edha. Namoonni maal jedhu bara irraa waanta jedhu lamaan isaanii waanta galan fakkaata namootaati. Garuu isa tokko duwwaa waa'ee isa tokko duwwaa dubbate isa dabaran dubban. Arrati ana wajjin jannatatti galtaa'edheen. Lama jechuudha. Namni mormaatti illee hin fayyine jiru jechuudha. Yeroo dhumaa irratti garuu sa'aatii dhumaa irratti garuu carraa argatanii kan fayyanis jiru. Kanaaf yeroo hundumaa of eeggachuudha. Dhufaatiin Kiristoos Yesuus kana fakkaata jechuudha. Akka hattuutedha. Dhufaatiin Kiristoos Yesuus akka hattuutti dhufaa'edha. Akkas jechuun Kiristoos Yesuus hattuudha tun ta'in dhufaatiin isaa yeroo hin beekamne jechuudha. Yeroo namni hin dhufa jedhee hin eegnetti dhufa jechuudha. Kanaaf maal gochuun barbaachisaadha? Qophaataa jedha. Kiristinummaa jechuun yeroo hundumaa qophoofne teenyudha. Yookiin gara gooftaa deema. Yookiin immoo maal ta'an beektu? Kiristoos dhufa. Kanaaf yeroo hundumaa borna jiraachuu hin danda'a. Bor akkasiin godha jettanii yaaduu hin dandeessu. San Waaqayyo maa inni waan bor ta'u Waaqayyo duwwaa beeka. Yeroon fayyinaa ammumaa jedha. Yeroon hojii Waaqayyoo ammumaa. Yeroon mijataan ammumaa. Kana booddi wanta ta'u hin beekne. Waaqoon hunduma keenyaa gargaaru. Mijataa fakkaatee mijataa ta'uu dhiisuu danda'a. Kanaaf qophoomnee qophaa'uun barbaachisaadha. Maaliin qophoomne? Afuuratti. Kadhannaadhaan qophoomne. Sagalee Waaqayyoo dubbisuudhaan. Waaqayyoo fajajamuudhaan. Qulqullummaadhaan jiraachuudhaan akka nuyi bara sana keessa maaltu ture? Nuyi maal ture? Qajeelaa ture. Waaqayyo wajjin yaada isaa wajjin raawwate. Isa duwwaaf fayyadamu yeroo sana keessa. Akkuma kana jechuudha. Gaafa dhufaatii Kiristoos Yesuusittis akkuma warra nuyi fakkaa hojii nuyi hojjetan duwwaatu fayyachuudha. Warra Kiristoos Yesuus duukaa bu'an, warra dhugaatti, yeroo hundumaa warra qophaa'an isaan duwwaatu fayya jechuudha. Yoo gara 45 dhaan immoo
Yesus itu fufir ega ojeta nama nama oges enyuret. Mata dore insas kan. Ojeta nama nama oges enyuret. Ojeta nama nama. Waktu malam berbar betul. Nama nama ke berbar. Lepas ojet tutti. Mana tu kesa jirat tutti. Nannu tu jirat tutti malam berbar waktu yo. Nama nama ke. Amma mana nama nama rat. Amma mogesat. Amma moges, wakai orang kasih berbad. Nyata sah sakin nu fede, nao sah nyata sah sakin nu fede. Yeroran nyata sah nikin nu fede, yeroran. Belas semitim, evos semitim. Mal tu tikin betu, gofta sah tu, amanum manit tikin, aman amanetat tikin nede macu. Akan ni yeroran ni, nao sah nyacis. Akan ni yerota sah yeroran nyacisufi. Waktu malam tu kenne, inna kasih kun amanamate, nama ogesate, nyata sani eroran kenno. Isak kasih ada, eron nirufu ada, erogofti cisarufu, hinggam madaid, erokan argunggam madaid. Gofti cisaru nne wanta kasih ajatu hinggam madaid. Karena bodde malu kara. Ufiati mal gua dah berasa kenaf, wang kamu untuk marati, engkau kenaf cuci. Aku makan jerih ni baru berasa cuci. Ini kan emu na, ojatana manggaru eda, gopatanku turun danda, yurut purata jere, chal marewam revu yel kabejan nan, hintu revan tete efi, hehe, riota sa revu yel kabejan nan, waras. Sebab wara macam tu lah, wara juga ni ujin. Esanya ujin ni ada, esanya ujin juga. Enam malta ada. Gofthan sa eron nim ben neten nufai. Bufir raba acul. Bufir raba mal gora. Madah santer sa sa. Bayar masalah cis. Hujat sa ada. Akasir riba thaga. Guya sa romati sa ada. Warau finar ginef, hina rafet. Gen sa warau finar ginet. Warau farisota sahdu kuasa rondo maljar warau finar ginet acu. Harus nama finar gutehen nam. Nama tu kubat kubatehen nam. Nami calo mereka mana mati kubatehen nam. Ofisan argutanan. Malta guyaru mati. Lah boicha firkankar utacu. Ojatana mana mati? Ojatana mana mati? Ojatan amanamate, ojatan amanamate, ojatan amanamate, ojatan yerunduma, akbar awak objalah awak terlebih debu, umarat awak objekti pada asal argat. Garu ojatan amanamantan, ojatan amate, garu. Gopti cisa gafar ufumal gwar. Dar sa se. Warra ufin argine fi. Kode sa. Warra ufin argine ter. Ufin argine. Kristana ta ne ufin argine ta narrakasa. Ofar ga. Ofike lalera waga jwar. Inni lalab. Ofike nye lalu kam. Kristana numma ni. Khannu basu. Namatko batka butun ten. Ofike nye lalu. Ofi ke nyalalu, ojatan nak kasih mal tera, lepas boy boy cah firkan karuet, kun mana kerjanya betul, ufatin Kristus Yesus, wantara mauruf, lembid dola matra macul. Ini kan orang ada, ini kan reti lecu. Makanya mai. Abba mana le, reti teh, hana mana orang tuh danis. Hana mana ni mukharaban, hana mana reti tate, abba mana mu orang tuh danda. Ya gitu lah. Madahal ni undum tua kayu orang kajra. Ufati Kristus Yesus itu,
Namiddo lamatti rama. Ufaatiin Kiristoos Yesuus nama iddoo tokko jiru iddoo lamatti rachuudha. Namni iddoo lamatti rama. Kutata lamatti rama. Jireenya barbaadan argatee fi jireenya barbaadan waraan argannu jechuudha. Gammachuudhaa fi boo'ichaaf kan qaru jechuudha. Akkuma tikseen reettii fi hoolaa gargar jiru yeroo sana hangafni tiksoota Iyyasuus yeroo inni dhufu maal ta'a? Namni iddoo lamatti rama jechuudha. Warri kaani warra olotaa warra eebbifamoo isin warra eebbifamtoo taatan jedhee dubbate dhuma irratti yuu isin hedhee fuula fi uumame duraa isa isiniif qophaa'ee eebba kana kottaatii fudhadhaa jedha kottaatii jireenya barbaraa dhaalaa jedha isin jedhee dubbate jedhuma irratti an beelee jennaan beela na baaftanii ture. An daaree jennaan daara na baaftanii ture. An dhukkubsadhee jennaan dhukkuba koo irratti na gaafattanii ture. An mana hidhaata dhaqee jennaan na gaafattanii ture. Yaa gooftichaa dha ni gaafatu isaan immoo. Ituutu beelabtuu eessatti beela si baamnee jedhan. Ituutu dheebattuu eessatti dheebuu si baamnee jedhan. Ituutu daara taateertuu eessatti arginee daara si baamnee jedhan. Isin hedhee warra xixiqqooyyootii kana keessaati tokko wanta isin gootan godhee. Anaaf gochuu keessanii jedhee dubbata. Isin eebba bara baraaf qophooftanii tureen. Warri kaan immoo kutata warra bitaa hin jiran immoo maalittiin jedhee dubbate. Warri bitaadhaan immoo warra reettiidhaan fakkeeffaman immoo. Isaaniin immoo an beelee jennaan beela nan baamnee jedha. An dheebodhee jennaan dheebuu nan baamnee jedha. Ani daaree jennaan daara nan baamneedha. An dhukkubsadhee jennaan dhukkuba koo irratti nan gaafanneedha. Maal yaa gooftaa eessatti si arginee beela si hin baamnee eessatti si arginee ati daaree ati hojjaa dhabdee jennaan eessatti hojjaa sitti nuffifnee jedhanii dubbatan dhukkubsattee jennaan eessatti si hin gaafanne jedhanii gaafatan xixiqqoolii kana keessaateedha warra tokko waanta hin goonee fi anaaf hin goone ittiin jedheen guyyaa dhumarratti illee waanta akkasii dubbatachuudha. Waanta asirratti godhamu illee. Waan biyya lafaa irratti godhamu illee dhufee achitti nama waaqayyoon dubbatachuudha. Arras of eeggachuudha. Waldaa kiristaanaa keessa warra jirtan qulqulloota warra dura bu'aa taatan amantoota qajeelummaadhaan ogummaadhaan amanummaadhaan gochuu qabda jechuudha. Adaraa jechuudha. Kakuu qaba. Kakuu kana garuu waan lakkaa'ee waaqoon isinitti kennee lakkaa'ee isinirraa fudhata jechuudha. Lubbuu lakkaa'ee isinitti kenne waaqayyoo lubbuu sana lakkaa'ee bu'aa wajjin isinirraa fudhachuu qaba waaqayyo. Kanaaf egaa amanamummaan barbaachisaadha. Amanamummaa. Garbicha amanamaa barbaadamarra. Garbicha ogeessa. Saba kanaan maaltu barbaachisa? Saba harka koo jala waaqayyoon natti fide kana maaltu barbaachisa jennee yaaduu qabna? Waan waaqayyootti tolu hojjechuu qabna? Qulqullootaaf of eeggachuu qabna? Waaqoo guyyaa tokko nama gaafate. Har'a waaqoo nama argu jedhanii akka barbaadan hojjechuun qulqulloota dhiphisuun amantoota gidduutti firdii jallaa uumuun firdii waaqayyootti hin tolle uumuun waaqayyoon sodaachuu dadhabuun gaaf tokkicha ilma waaqayyoo bukkee yeroo dhaabatanii akka namni leeyyoo nama godha. Wanti dhoksaa tasitti biyya lafaa kana keessatti hojjetame. Yoo jaarsa waldaallee bukkee ga'uu hin dandeenye yoo qulqullooti bukkee ga'uu hin dandeenye namichi miidhamaa jiru si hubachuu dadhabe yookiin obboleettiin dhiibamaa jirtu yoo argachuu dadhabde guyyaa dhumaatti saaxilan ba'a.
arrafi wangari fakkata male arrafi wamnya fakkata male burqa dakkanite gafa kristos yesus hangafi tiksota durobwan tiksota ronirufu ronigati kennu rosana tiksota fi ronigati kennu yerosana danimba wanta damba injiru wanti sobate wanti do gogorate guyasana danimba kana ferondma qopqomne tenyu qabn qopani tawr kristanumachin qopai taychu ayana nerondma ayana waqayot jenne cubbu jechun awlosuman jere ayana waqayon bayete chuni cubbu dabalura ere cubbu dabalura mitin ayana waqo kanu gargarum male akkoni qarrar genne katin cubbu dabalun mitin jiraachu da damne baqa san jiranne akka cubbu jennu mitin ayana waqo tir kanne akka namar innu mitin ayana waqo tir kanne akka namar ibnu mitin ayana waqo tir kanne akka qulqullot yokin namar ibznu mitin ayana waqayyo akkon fayinu nu kenne male akka cubbu baayimnu yokin akka jallina baayimnu mitin aqona gargar Yesus tufufe ega ojjetan amanaman ogessi goftan sana ota sat worra kaani yero dan nyata sani akka sani kennuf mana sarra kaate sakamera ojjeta amanama taw ojjeta ogessa taw waqo na gargaro beretin sama to kelen waqo yefa bibi sama kayo yefam yar ta amanama da akka barano hebe akka be barano yi waan bintu kan mijate fakkaata namni hundu waan barbaade raawwata ture waan barbaade xumuraa ture jechuudha waan isatti fakkaate waan isa gammachiisu rakkoon hin jiru kan ittiin mormu hin jiru maalii jenna namni qajeelaan tokkichumatu ture namni waaqayyoo ilaalee itti gammadesi nu hima ture kanaafi rakkoon hin jiru gamana laalaniin gamas ilaallaa namni hundumtu waan barbaade hojjeta kanaafi guyyaani bishaan badiisaadha gara doonii sanatti gale garuu yookiin gara bidiruutti bishaan fee bidiruu naanna'e isaan garuu naannoo bidiruu dur tolfataa turan sana bidiruu dur jibbaa turan sana kan barri itti darbee hojjetaa jira kun namichi kun maal hojjetaas taa'ee muka soofaa namni hundumtuu waan barbaadu raawwataa jira jedhu turan bara kana keessallee yeroo namni sagalee waaqayyoo dhagahu yeroo namni gara waaqayyootti deebi'u yeroo namni yaada waaqayyootti deebi'u kun immoo maal ta'e bara kana bara gaarii kana bara teeknoloojii guddate kana maal ta'eet akkasittiin gara dubbii waaqayyootti jedha kuni maal jedhee kadhannaa jedha kuni kan jedhan irra siin dhibaman garuu dhufni ilmaan namaa inni jedhamu sun kiristoos yesuus deebi'ee dhufuunsaa akka tasaatti yookiin dangata'e dubbii waaqayyoo akka hattuutti jedhee dubbata jechuudha. Gooftaan Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufuunsaa akka tasaatti yookiin dangataa ta'u malee dubbii waaqayyoo kan dubbate itti garuu kiristaanaadhaaf dangata miti. Maalii fi dammaqaa eegaa guyyichi akka tasaatti jedheera wanta ta'eef. Nama lama turaniiti nama lama bukkeetti tokko fudhatamanii jira tokko immoo maal ta'an achitti hafanii jira. Kan fudhataman jiru kan hafan jiru. Har'allee namni tarataraama deemaa jira. Amma obboleessi tokko kaleessa biraa deemeeti namni har'allee itti yaadaa hin jiru. Kaleessa ni deemee ani leebor hin deema waan jedhu nama keessa hin jiru jechuudha. Biyyuma lafa kana gadhiisee akka deemu hin beeku namni jechuudha. Hin hubatu jechuudha. Maaliifi tokko tokkodhaan deemaa jira namni. Biyyuma lafa kanarraallee jechuun umurii isaatiin gahee jedhee deemaa jira jechuudha. Kanallee namni irratti hubataa jiru jiru jechuudha. Wal mormuun wal loluun ittuma fufa jechuudha. Waaqayyoon tokko tokko nama fudhachuun ittuma jira jechuudha. Waan tokko namni irratti dammaqu hin jiru jechuudha. Maaliif iyyuu hammeenya hojjechuun iyyuu iyyuu wanta barbaachifne gochuun iyyuu waan gaarii namatti yeroo fakkaate jechuudha. Yeroo tokko waan baay'ee nama naasisu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal jedhee namni isin loluu dheeti
waa'ee koof jettanii nama hundumaa biratti jibbamoo tan taatu jedheeti maal jedhee mana qulqullummaa keessatti iyyuu isirree bu'e yerootti nama ajjeesanii wanta waaqayyoon tajaajilan fakkaatan yeroo nufuyyuu jiraedha. Namni amma yeroo ammaa keessatti nama ajjeese gammadaa jira. Diina koon ajjeefadhedhe mataa mataasaa jedheedhu waaqayyoon jennee hin baane. Seexanni yeroo ammaa keessatti hojii isa mataa isa barbaade sana hojjechiifatee nama guurratee deemaa jira jechuudha. Kanaafi maal hojjechaa jirta? Lafa seexanni si guuree si deemuuf jedhu hojii isaa hojjechaa jirta taanaan iddoo irratti beekaa jirta. Ammuma beekaa jirta jechuudha. Booda iddoo na kun beeku har'a waan hin barbaadu irraa wadda jenna ta'a. Beenna hundi keenya iddoo namni hundumtuu gaarii kan hojjete waaqayyoo inni gaariin firdii qajeelaa kennaaf. Namni inni waan na jalaa hojjetu waan namaa hojjetu har'umaa beekee jiraachuu qaba jechuudha. Boora akka iddoo dhaqu beekuutu irra jira jechuudha. Waan gaarii hojjechaa jiru taanaan booda eessa akka dhannu beekuma nurra jira. Har'umaa beenna jechuudha. Abjuu abjuu jechuun barbaachisu jechuudha. Mul'atatti arguun nu barbaachisu jechuudha. Hojii nuti keenya iyyuu mul'ata arginu argisiisee jira jechuudha. Jallina hojjenna taanaan ammeenya hojjenna taanaan hojii jallinaa irraa harka sassaabbachuu qabna jechuudha. Maanni namichi inni hojjetaa amanamaa sanatti kenneeti maal godhee nyaata akka inni kennuufiif itti kennee deemi akka inni sirriitti nyaachisuuf jechuudha. Haala waldaan kiristaanaarraa itti kennamee jira jechuudha. Waldaan kiristaanaarraa maal gochaa jirti? Galfata itti kennamee jira. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa ol deemee boojii obbo Jeeti waldaa kiristaanaatti kennee deemi. Har'a waldaan kiristaanaa wangeela lallabaa jirti moo waan dabraa gochaa jirti? Garaas gara waldaa kiristaanaatti yoo deebinee ilaallee waa'ee hojjetaa amanamaa, waa'ee hojjettuu amanamtu, hanqina hin jirutti, atiqqita jirtutu maal gochaa jirraa? Waaqayyo maaliin nurraa ilaalaa jira? Bor wanta gatii nu argachiisudha moo waan gatii nu dhabsiisudha? Amma namichi tureera dheeti, sichi gooftichi tura dheeti maal gochuu jalqabee warra machaa'an ijji machaa'u. Hojjettoota isaan reebu nyaachisi isa jedhe sana fuudhee reebuu jalqabe jechuudha. Nyaata inni kenniif jedhe dhiiseetiyyuu reebuu jalqabe jechuudha. Gara jallinaatti deebise jechuudha. Kanaafarraa waan itti deebine waan hojjechaa jirru mee hojii keenya hojii harka keenyaa ilaalu qabna. Nuumti mee ofaa ilaalu. Hedduminaan namni amma yeroo ammaa keessatti walitti dubbachuun illee baay'ee isaa jira. Of ilaaluutu dhibaa jira malee. Ofitti dubbachuutu dhibaa jira malee. Kanaarraan kan ka'e wanni baay'eensa dogoggora keessa galee jira jechuudha. Kanaafarraa kiristaanonni hundi keenya of ilaaluu qabna, as deebi'uu qabna, dammaquu qabna, guyyaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos deebi'ee itti dhufu akka tasaatti maalisaa dingata jedheera. Kanaafi guyyaan suni akka hattuun dhuftutti jedha. Sababni isaa hattuun guyyaa dhuftutu beekee abbaan manaadhaa dammaqee eeggatamanni isaan qotamu jechuudha. Kanaafi gooftaan keenya Yesuus Kiristoos deebiinsaa akka ta'an itti dhufu akka hattuutti akka ta'e sagalee waaqayyoo jala muree nutti dubbateeti jira. Akka dubbii sagalee waaqayyootti jiraachuutu nurraa barbaachisa. Kanaaf akka dubbii isaatti akka jiraannu waaqayyo nu haa gargaaru. Waaqayyo hunda keenya haa gargaaru. Maaliifi isuma dhugumaa dubbachuudhaafi gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hin dhalata jennaan dhalateera, du'eera, du'ee du'aa ka'a jennaan du'ee du'aa ka'eera, mirga abbaa taa'eera, deebi'ee dhufu isaa duwwaatu, raajii kana duwwaatu raawwatamee jira. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos obboloota koo deebi'ee dhufa. Kanaaf amanamummaadhaanii dhaabbannee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dammaqnee wal dammasinee kottaa waan gaarii hojjechuudhaaf xuxxunnee ol kaafnaa jedhe Paawuloos. Waan namaadhaaf waliin tuttuqina, waan gaarii tuttuqaa ol dammasaa ol kaasaa, waan gaarii gochuudhaaf obboleessa keef obboleetti keeti waan gaarii godhuuf obboleessa keetti bu'i dammaqsi. Rammi rafeera. Maalitti rafee namni ijatu walirraan buufatee namni rafeetii jira jechuudha. Jallina keessa galiira jechuudha. Ammeenyatti galiira jechuudha. Rafiitiidha jechuudha. Waan goonu wallaallee waan nurraa eegamu dhiibne waan biraa gochaa jirra taanaan kunuun rafiitiidha jechuudha. Kanaaf dammaquu qabna. Dubbii waaqayyo kan hin jedhetti dammannee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka eeganu waaqayyo nuna gargaaru yahuttis yeroo malettis jechuudha. Waaqayyo sinaa eebbisu. Dubbii isaa kana gooftaan nuuf haa eebbisu. Eebbifama kabajamtoota ijoollee waaqayyo gooftaan keenya Yesuus deebi'ee dhufa. Dammannee isaa wajjiniini. Wal arguu akka dandeenyu waaqayyo nu haa gargaaru. Ija fuula keenyaadha, gurra fuula keenyaadha, xeena fuula keenyaadha kan waaqayyo hojii wal arge, kan waaqayyo hojii yeroo hunda hojjetu haa ta'u. Waaqayyo isin haa gargaaru. Jabaadha. Guyyaa biraan gaba lafa irratti illee nagaadhaan nu tura. Eebbifama. Kanumaan xumurraa ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessa ni jiraata.